بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Obboleeyyan keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Sheek Bayaan Da'waa taatan, ka hordoftoota Sheek Bayaan Da'waa hin ta'inis, ka idil addunyaa aalama kanarra jirtan, ka afaan kiyya kana beektan, wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Har'aan tana Sheek Bayaan Da'waa maal qabatee dhufe jechuun keessan hin oolamu. Sheek Bayaan Da'waa har'aan tana wanni qabadhee dhufe, wanni hin qabadhee dhufe waan beekamtuu, waan irraa haasa'uun barbaadamu, waan kanaan qabadhee dhufe jechuudha. Obboleeyyan keenya kabajamoo, duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa firdi godhaa Quraana isaa keessatti, yaa Nabi Muhammadoo, gorsi kee kun qalbii Rabbitti amantee ni fayyadaa, gorsi waan je'eef jechaan lubbuu tiyyaa fi teessaniif waan gorsa ta'uu qabadhee dhufe, dhaamsa warra biyyoota adda addaa jiraniitiif dhaamuudhaaf ammas. Obboleeyyan keenya kabajamoo, dhiyoo tana biyya Yaman keessatti lolli warra Ameerikaatiin, xayyaara Ameerikaatiin biyya tana hedduu dhawaa jira. Akka maletti hedduu biyya tana dhawaa jira, magaalaa nuti keessa jiru tana fa'a. Dhiyoo tana obboleeyyan keenya hedduu Saadaa magaalaa jedhamu xiqqoo takka tana walitti argamtutti mana hidhaatti hedduu fixe. Ni yaadattan jeetii yaada. Obboleeyyan keenya saniif Rabbi rahmata haa godhu. Aboo, obboleeyyan keenya sun ni sallamamani. Aboo, Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuf ja'a du'aayis godhadhaa. Du'aayii isaanii godhaa, ifiifillee godhadhaa. Maali? Biyya tana nuka keessa jiru beekaa. Akkaataa itti xayyaarri as dhawee achi dha'ee namoota kana biyyoo addaa magaalaa nuti jirru tanaaf inumaa bakkummaan irraa hafte kan jirre akka bakka hunda darbaa deemu numa ka keessa jirutu arku jira. Nuti warri keessa jiru kun du'aayii godhuun nu barbaachisa. Yaa Rabbi, lola kana keessaa nu baasi. Biyya tanallee, warra biyya tanallee nagaya godhi. Nutis lola kana keessaa Rabbi nu haa baasu jennee kadhachuu qabna jechuudha. Kara biyya diin keenyaa faayidaa nu qabduutti, kara biyya duniyaa teenyaa faayidaa nu qabduutti, lola kana keessa Rabbi nu fixini, lola keessaa Rabbi nu haa baasu. Obboleeyyan keenya kadhumees Rabbi Jannatul Firdoosiin haa qananiisu. Firaa fi aalii isaaniitis asumaan Rabbi isaan haa sabbarsiisu jechuun kadhadhaaf. Kanaafuu waan kana kan irraan dubbanne dhiisuun hin barbaachisu. Maaliif jecha biyya tana keessa nuutu jira. Amma dallaalli biyya teenya Itoophiyaa keessa kijibee sossobee nama guureeti, nama kana biyya tanarraa, biyyarraa eega biyya akka deemtanii dalagattan jee as baase, booda ijoollee tana warra biyyarraayis maallaqa buusaadha. Namuma karaa yaa'u kana warra biyyarraa maallaqa buusaa. Maallaqaas irraa buusan, ijoolleedhaas gallakkisan bakkaan hin gayan. Biyyi keessa gallakkisan tun biyya lolaati. Ijoolleen bakkatti baqattu hin beektu. Kanaafuu asiin dhaamsoonii nan dhaamuu qabu. Warri biyya jirtan yaatanii ammuma duraa taarifa fitti asii yaa'ina. Biyya Yaman tana akka ajaa'ibaatti lolli Ameerikaan gaaraa fi magaalaa si hunda dha'u jira. Namni waan kana isinii himu waan hin jirreef, isinuma kana as yaasee maallaqa gurgurachuuf waan deemu jecha, hogguu biyyarraa isin oofee biyya Yaman tana isin fide, warra nama karaarra yaa'u kana yaa'ee guuruu jira. Warra kana guuree 20,000, 30,000, 50,000 biyyarraa jechi gurgursasanii isinirraa warri fuudhus Oromuma. Dallaalonni akkasitti hidhata biyyaa wajjin walitti qabu. Biyyi itti isin oofan hin jirtu. Biyyi amantaa keessa isin dabarsanuu dura dursoo hawaalaadha isin irraa buusan. Katti aanu eegaa hawaalaa haadhaa fi abbaa keessan dachii gurgursiisan booda isin gad lakkisanii maal keessatti isin gad lakkisan? Lola keessa. Lola kana asiin dhaqaa ati hin beektu. Gaara dhawa, magaala dhawa, namni dhumaa jira. Aboo, Feesbuuka irratti ilaalaa jirtanii, nama kana nuutu namooti nuti beeknu hedduun ka keessa jiru. Akka ajaa'ibaatti namni kun dhumee jira. Dhumaatii Ramadaanuu itti hin dabalinaa. Biyyaa as hin yaa'inaa. Biyya teenyallee Rabbi nuu haa tolchu. Rabbi nagaya nuu haa godhu. Waan isin barbaaddan biyyumatti Rabbi isin haa razaqu. Yaa ijoollee teenya shabaaba, ijoollee teenya shamarranii biyyaa as hin yaa'inaa isiniin jenna. Nuti dallaalummaa tanatti waan hin qabneef Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami addiinu an nasihaa jedhe. Diin jechuun nasihaa namaa yaaduudha, nasihaa walii yaadu jechuudha. Nasihaan keeyrii akka as jirtu akka warra as jiruutti walii himuudha, ta tanarra caaltu hin jirtu jechuudha. Tanaafuu warri biyya jiru biyyarraa as hin yaa'inaadhaan isiniin jaa Rabbi biyyumatti isin haa waffaqu. Ammoo warri biyya tana keessa jiru Rabbiin lola kanaa isin irraa dhaabee eegaa warra biyyaatiif dhaamsaan kana dhaame booda warra biyya Yaman keessa jiru ka xiqqaa guddaa ka dhiiraa dhalaadhaa du'aayii godhuuf hin barbaada. Isinillee warri fiidiyoo tiyana tana dhageessan warri idil addunyaa jiru warri Yaman kun du'aayitti haajama. Arra yoo jiraanne boru jiraachuu Rabbiin beeka. Bakka hundatti waa darbaa deema. Ilmaan qabna. Ee namni hedduun nama gartee biyya tana keessatti ilmaan horee ilmaan qabuu jira. Tanaafuu akka du'aayii warra Yaman kanaa gootaniin dhaamsa asumaan isinii dabarsa. Anilleen asumaaniin du'aayii godhaaf. Yaa warra Yaman keessa jirtan. Ee warra ijoollee qabdanii fi kan qabne. Aa ka shabaabaa fi shamarranii ka biyya tana keessatti lola kana keessatti kuftanii jirtan. Yaa boo Rabbi lola kana Rabbi isin irraa haa dhaabu. Walumaanuu biyya tana keessa jirraa Rabbi nurraa haa dhaabu. Biyya tanallee Rabbi nagee nuu haa godhu. Warra biyyaa kanallee Rabbi nagee haa godhu. Rabbiin kara gartee kheyriin teessan jirtu Rabbi isin haa dachaasu yaa jara keenya. Turtanii biyya tana keessa namni gartee karaan itti baqatan karaa Rabbii malee hin jirtu. Nuti baqattoota jenneeti biyya tana keessa jiraachaa turre. Laa malja'a min Allaahi illaa ilayhi. Rabbi irraa hoo karaan itti baqatan ni jira garuma Rabbii yoo taate malee. Amma lola kana yoo karuma Rabbii taate malee karaan itti irraa baqannu hin jirtu. Karaa Rabbiitti baqannee du'aa'ii goonee xiqqaa guddaan keenya du'aa'ii godha. Du'aa'iin teessan isin musaafira. Du'aa'iin musaafiraa qeebalamtuudha. Rabbiin lola kana keessaa Rabbi isin haa baasu. Aboo Rabbii lola kana keessaa Rabbi isin haa baasu. Kara kheyriin teessan jirtu. Kara diin keessaniif gaarii qabu. Aboo Rabbii lola kana keessaa isin haa baasu. Biyya teessan kara biyya teessanii kheyriidhaan Rabbi isin haa dachaasu. Ammoo warra gartee kheyriin biyya gartee alaa jirtus ka kheyriin isaa biyya alaa jirtus kara biyya alaa ka kheyriin isaa biyya keessa jirtus kara biyya teessanii kara kheyriin teessan jirtutti Rabbi isin haa jarjarsu yaa jara keenya. Aboo namni keenya ammaa dhumee jira. Bara kutees amma akkasuma dhumee tura. Ka beeknuu fi kan hin beekne, ka dhagaa jalatti gaara kanatti kufaa jiru, ka Suudiin tun fixaa jirtu. Namni keenya hanganaa fi hangana hin jaamu dallaalli waa namatti himu namni akkuma looniitti ol oofee hawaalaa irraa baafatee tumaa, hawaalaa irraa buusee tuma. Ol gadhiisee saaruka Suudii jala fixuu malee. Kanaafuu qabina kana jalaa Rabbi nu haa baasu yaa jara keenya. Aboo yoo dilii teenya taatellee Rabbi nuu araaramee bakka takkaa nuu araaramee aboo Rabbiin biyya teenya nu deebisee abbaa biyyaa nu godhee mootummaa biyyaatii wajjin firaa fi aalii wajjin Rabbi nagayaan Rabbiin isin haa jiraachisu yaa jira keenya. Jireenya akka biyya fiin jiru biyya namaa kana keessatti namni yoo dhooytee kufamte sharaan maramteetuma kunoo walitti qabamtee akkuma ijoollee teenyaa tana awwaalcha harkattu akkasii walitti qabamtee bakkuma takkaa majmu'aa awwaalamte jechuudha. Tanaafuu qabrii abaluutii aboo namni si beeku hin jiru. Aboo qabrii tee biyya tee Rabbi si haa godhu malee biyya namaa tana Rabbi si hin godhin yaa'u. Rabbiin arra booda aboo lola kanallee Rabbiin kalee nurraa haa qabbaneessu yaa boo. Yaa Rabbi Rabbiin itti kadhaa amin jaa. Allahumma inna fi tadbiirii kamaa yughni anil hiyal. Wa fi karamii kamaa huwa fawqa al-amal. Wa fi afwii kamaa yamuhu zalal. Allahumma yaa waliyyii fi ni'matii. Yaa muunisii fi wahshatii. Yaa malaazii inda kurbatii. Ij'al niqmata Amriikaa wa Israa'iil علينا وعلى المسلمين بردا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. اللهم إن في تدبيري كما يغني عن الهيل وفي كرمي كما هو فوق العمل وفي عفوي كما يمحو الزلل. اللهم يا ولي في نعمتي يا مونسي في وحشتي يا ملاذي عند كربتي اللهم اجعل. نقمة الظالمين، اجعل نقمة أمريكا وإسرائيل على اليمن وعلى فلسطين وعلى المسلمين عامة بردا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. Yaa Rabbi, ummata keenya kana idil addunyaa jiru nagaya baasi. Yaa Rabbi, anta salaam. Yaa Rabbi, ati nagaya. Yaa Rabbi, nagaya keetiin nagaya nu baasi. Warra idil addunyaa jirus yaa Rabbi nagaya baasi. Warra Yaman jiru kana keessaa khaasatan, yaa Rabbi, ibidda kana duraa nagaya baasi. Kara khayriin isaanii jirtutti isaaniif jijjiiri. Duniyaa fi akhiraa isaanii illee yaa Rabbi isaaniif tolchi. Aamin jaa bakka jirtanii, aamin jaa. Komantiidhaan aamin jaa nagarsiisaa aboo dubbii tana. Ittiin isinii deebi'ee yoo tun isin gammachiifte. Kanaafuu hamma viidiyoo dhuftuu walitti dachaa nutti nagayetti salaatu ala nabiyyiin nabi irra buusa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.